Yoo imamma taane waa xiqqoo irraa dubbanne malee isa Sa'idoon itti jiruu fi Sa'idoon itti deemu kunii fi kan bunniin odeessite kuni waa baay'ee nama dubbachiisa. Maal keessa gale sila Sa'idoon jaartii naggaadee ta'uu edamoo akka beekatan kee kun Sa'idoo kee kanan dubbannu kaawwanuma argine jejjenna malee ilaalsanii kun guddaa taanee dhufe. Isin nagumaa nagaan galtanii ilaalsa atatti illee ollaaluu galaa jirtan fakkaata nagaan galaa kan nagaan galaa qeegaame nagumaan hinnaa. Wanti kino ollaan keenyatti jiru kun aschaggaarin wanti Sa'idoo jechuu godha ka ollaan isiniin jedhu immoo gara biraatti ni gatina ka dubbiitu badee bar dubbiin deemte kottee bira geesse kino Sa'idoo dhuguma beezaa fuudhu eda jaartii sadaffaa dhuguma fuudhu eda ishima fuudhu eda ayyuu hiikee jetti bunne ayyuun Sa'idoo inumaa hin jaalattu durumayyuu qarshii dhafe gaafa barakiinaa dhudhu sanillee qarshii dhafe akka inni qabeenya qabu waan beektuuf kororexi barakiinaa dhugde malee san jaalattu kanaafuu amma hiikuudha baay'ee gammadee jira hin gammadde hayriyaa barakana osoo ayyuun nama qalbii qabdu tasgabbooftuu taatee iyyuu baattee akkas ta'uu baattee sila aarii kana kanaaf jaarsa ishee jabeeffattee qabattee nutti agarsiiste attam nutti tola seetan gaayisoochee kaleessa hiriyaa waliin akkas taatanii har'a yedduu walitti muufamnaa Sa'idoon hiikuu edannaan gammadde ara Sa'idoon hiikin maal jennare kinoo Sa'idoon illee dhuguma fuudhu edaadhan kabeeza sobaa miti pirankii miti qoosaa miti dhuguma fuudhu edaannaa ammoo Sa'idoon gaafa dura hin jajjaja baraniyyuu maa jajan talatanan jedhe bareedduudha isheen nama gaariidha jedhee jajaa ture viidiyoo keessatti anayyuu maal akka mikkaatan kun jedhee tilmaameen ture. Hundaafuu immoo qubeellatti godhachuu dhaqeettanii na tokkomaamee nagarre kaamanatti sanna tokkomaa dhaqeettanii maal beeknaa miti silaa nuti hundaafuu dhuguma fuudhu edaa itti bunni dhuguma fuudhu edaa ishee hiikee inni ammoo Sa'idoo hin jaalattu si jammara osoo jaalattee namni nama jaallatuu fi garaa laafaa akka inni dhiphatuun barbaadanii akka inni aaruun barbaadanii deebiin ta'an ittiin deebisanii inni sodaatu ni kabaju nama jaalatan jechuudha hongeelli keenyallee akkasii nu barsiisa. Innamo miirri jaalalli gabu kasoominna qaba fedhasaa guutanii fi tasgabbii nama taasisa namni yoo gaafa nama jaalatte waliin jirtu amalan qabne sanuu si gachisiisa jaalalli miti rennaate jaalalli si qabee beekase hundaafuu meela ayyuuni dubbiin isheen jettu hin jaaladhan itti malee jaalala intin hin agarsiisne daa'imallee jedhan daa'imummaa miti naante sinti 15 amatii tarraan gale kalaas dhumee jira. Akkasitti kinoo jaalala isheen jettullee afaan hin jaaladhettu jaalalli sobaa inni isheen qabeenyaaf barbaadde amma immoo hiikuu isaatiif gammadee jira amma beezaa fuudhu fi jaartii naggaaddaati Sa'idoo bakka naggaadee taate kaada fi afur guuti maal gooraa miti nuti rakkoon qabu erga horachuu dandeessi afur inni ammoo adda Sumayyaadhaan gorsiti maal olii gazzoorta daa'imman olii gad oofte ati bakka tokko hin teessu namaaf hin yaaddu namni ati gorsu Sumayyaadha. Sumayyaa akkasitti gorsaa jirti. Maaliif ammoo si kaatee Yemen deemta? Isheen afaan Amaariffaatiin dubbatti. Bunneen afaan Amaariffaa. Akkasitti Sumayyaa gorsaa jirti. Maaliif horii gajjoorta? Sa'idoo illee barbaadu baatu ijoollee isaanii barbaada. Ati joorataamii wayiiti. Maaf horii gajjoortarteen afaan isheen dhageessuun itti miteetti dhaamsa ergitee fi gorsite jechuudha. Akkasii inna ammoo gaayisochi shamarran warri Sumayyaa irratti murteessitani maalitun ijoortuni maalidha jettani murteessina namni jaalatee gaafa namni jaalatee miidhamee akka nama maraatee ta'a beektani dubbisa tokko dubbisaa waan tokko dhaggeeffadha ookii ofirratti hubachuu dandeessan ofi jaalattanii iyyuu arguu dandeessan nama kana umrii waggaa 17 moo 18 fuudha jedhennuyyuu naammoo isheen illee akkasitti jirti ijoollee waliin guddadhettee jirti namni gaafa jaalalaan miidhame akka nama maraatee ta'a inumaayyuu immoo ani Sumayyaan garaan nyaatti viidiyoo irraa keessatti muudifis haa ta'u dhugaas haa ta'u soba biyya Arabaatti deebi'ee mana Arabaa seenee dalagaa jette afaan illee waan beekuuf hojii galee dalagaa jette ijoollee guddifadhaa jette kana dura hojii yuutuubii kiyyayyuu sinuuna laaltanii mana ittiin ijaaradha Itoophiyaa keessa taa'ee jechaa turte amma immoo yaada san jijjiirtee gara dhufte haalli illee itti toluu dhabuu danda'a okii duratti Sa'idoodhaan illee araaramettee yaaddee garuu sindeetti waan ishee yaaddee garuu isatu beeka ishumatu beeka jechuudha. Sa'idoon illee barbaadee dhabnaan hin dhiisee isheen illee immoo gara biyya sanitti deebitee amma immoo joortuudha maa olii gajjoortii akkas jettanii yaada tokkotti kennitanii amma namuma kamiyyuu haa ta'an amma ijoolleen hiriyoo tokkootii kanan oliin haasa'u dhugaan isiniin jedha abbaan manaa isaanii osoo shari'aan iyyuu hayyameetuma jiru
afura kan duratti fuudhuun barbaada. Ani hiriyoota kiyya waliin bukkee kiyya teessise ijoollee hiriyoota baay'een qaba ijoollee amantaa musliimaa yeroon waliin haasa'u እንዴ ሸሪዓን ከመንታን ከርገየ መከምት የሮን ከርሰን ጀነት ሙፈተና ከባይ ስንጃለ ዳከም ያኒ ቤክ ባሪ ሸድ ብስ ፍሪዮ ተቆን ብስ ወራ ከምት ሸሪዓን ሲያየ በከዘት አተንታ ከይትን ጀብዱ ደም ያከምት ከነ ይተደግ እንዱ ቢሳሪ ጆሌ ወረረገ ፈተን ቤኩ ደንዴ ሰንገሩ ጋይሶች እንጃለን ወደ ነሙማት ዮ ዴቢቴ ነሞቴ ከኛ አመንታን ኖርጋ ተኮ ቆፋ ፉዳን ዮሞ ሸዳን አደባቴ እሺ ገገሲቴ ተምብራው ፉቴ መለ አበደን ተቆጣላ ፉዱን እንደዳ kanan beektan jedhee yaada kanaafiyyuu hanga barbaadan iyyuu ta'e namni isin jaalata yoo sanirra fuudhee miidhamtani mucaan isheen Sumayyaan immoo miidhamteeti aarteeti namni aarimoo baay'ee hojjeta amma kan Sumayyaa tasgabbeessuu fi tasgabbeessu eenyu akka ta'e isinitti yoo hime Saidoo fi Saidoo qofa akkuma akka ta'e ozo tasgabbeessi ozo immoo Saidoon kun dubartii akka ayyuu ta'uu baate akkuma viidiyoo guyyaa keessa saniin jedhe qabbanooftu fuudhee Saidoon ishee bukkee dhadhabuu baate Sumayyaan akkanatti hin aartullee olii gadi sin joortu ozo tasgabbooftu ta'e jechoota isheen dubbatturraa wanta isheen hojjetturraa abdii guddee akkasiif kan ishee fagaatteessudha kanaafiyyuu Sumayyaan amma kan isheen yaada ishee dureetti deebitu yoo Saidoo dhan araaramte qofaadha ammallee piraankiis hin taasisaarti yamanin galle kan jedhanis hin jiru I don't know garuu xiyyaara yaabbattee deemtee isa deemte Bahardar deemte moo I don't know sasan wanti beekuun jiru piraankiis ta'u orjinaala boruma kan laalu ta'a viidiyoo isheetiin garuu viidiyoo duraanillee idis gootee kushinaanii jiru jechuu dandeessi manallee moo bakka biraa gireeffattee I don't know sasan piraankiidha jettan garuu immoo baay'ee aarii jira jette Sumayyaa yeroo jalqabaa akkasitti aartii akkasitti immoo kooftee isheen dubbattu ani yeroo jalqabaaf arge innammoo osuma ta'eeyyuu hin dubbattu malee namni nama jaalattuun gaafa dhabdu nama jaalattuun gaafa adda baatu ijoollee kee kophaa qabattee gaafa joortu nama yaada si hubatu yoo dhabdu jaarsi waliin jaalattee waliin taphattee waliin jireenya kee hoggaa meeqa hoggaa 10 waliin jiraatte gaafa irraa fagaattu akkamitti naadhannaanti siraa miti nama jaalattuun guyyaa 3-4 yoo walitti muufattan beektan ittiin tanam hundi keenyaan beeknatti fakkaata nama jaalannee guyyaa 3 yoo bilbiliyyuu cufame hagam akka aartan beekta hoggaa kana jaa kana hunda miti hoggaa guutuu geejjiya torbee Saidoon kale እና Sumayyaatti murteessinaan sinin jedha azoo danda'ame azoo Saidoo hundayyuu burbachuu danda'a jedhee jirame araaramanii sanbirallee guyyaa tokko hin danda'ama garuu ayyuun haala kanaa hin danda'amu jetti barisheen abdii kan gutte na jessiyyuu sabratti na arginaan jetti Senegalee obboleewwan tiyya kanaafiyyuu Sumayyaa irratti ana kakootti warra akkasii jettanii dhugaan sinin jedhamushi nama jaalattu bar onnee kee dhabar inde miira jaalala beektaniisi hundaafuu bunneen akkasitti Sumayyaa gorsaarti juurataa midhamu joortamoo maal isheen hojii isheetiif ta'uu danda'a garuu yaani osoo hojii kiyyayyuu ta'e Sumayyaa irratti afaan akkasitti nan dubbatu ayyuu irratti illee hin dubbadhu isheen garuu bilbil jetti jaalala namni nama jaalatu immoo tasgabbii namni gaafa nama jaalatuuf tasgabbii godhata yoo ta'e illee muufata malee nama jaalatanitti akka malee hin ta'an iyyuu dhagahuu dhabuu nama jaalatanii sobaniyyuu si jalqaba dhugaa sobanii nama jaalatan soban nama jaalatan ayyuun ukkoo Saidoo iyyuu gittin gootee sobni gittin gootee sobni kaameeraa duratti ammoo tokko dubbattee achuma tokko deebiste waan biraa jetti nama jaalatamiiniifuu bitaman jaalala nama bichisiisa jaalalli hanga barbaadillee humna qabaattu hanga barbaadillee nama jechoota hin taane dubbattullee gaafa ta'e nama jaalattuuf immoo wanta hundarraa sattaramta of dhoorgita jechuudha so ayyuun ijoollummallee akkasillee ta'e boodallee kasirrooftus arguu dandeenya waliin tura dhugoomoo akkuma jedhan kana kee beezatti fuudhoo jedhadha beezaa fuudhoo jedhan dhugumatti bunne Saidoo gaala keessatti nama fuuta nam tokko fuudhuu dadhabe ante hundaafiyyuu gaa'isoochi dubbiin babbadde Saidoon bara nama fuudhaa ba'a jechuudha innaa Sumayyaa yoo dhuguma yeemaan galtee jiraatte hunduma ishee baga ijoollee waliin nagaa galtee garuu dhuguma akkas hojii akkasii hojjetti moo muudii nutti qabattaanchi Sumayyaa ani waan maama ta'ee dhufe badaas hin dubbadhullee Sumayyaa irratti gaa'isoochi የምሬን ነው የምላችሁ በጣም ነዛዘነችኝ ባይ ነው ማለት ያከሽን ከሰንትን ታተት ይችላል ያፈቀረ ነው የሚያቀው ነበጃለቱ ቤካ አብተሰኒ ፋከን ወረሰኒ ረፉደ ማልጀራሚት ያኔ እናንተ እኔ አልፈልግም ኢኑማዩ ነማ ወረ ጃርቲ ረት ፉደ ሚቲ ነማ ጃርቲ ሰረት ብልብለጩ ሐሳብ hagam akka namamoo miidhu tilmaamu wallaaltanii dubartoonni kan akkasii murteessitan hundaafuu Saidoon kan obeessa fuudhuu edha bunneen ayyuun dhuguma maallaqaaf jaalattee iccitiin jiru kana waliin beekna
jettee jirti oduu isinitti baay'iseerami imma mishaan oduu baay'isaniif laayik godha